Akkam jirtu maatii waan Eellaa Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan qabannee dhufnee qubeewwan afaan Oromoo namni qo'atanii sagaleewwan walitti qabuudhaan walitti fiduudhaan jechoota akkamitti uumuu dandeenya kan jedhu kutaa sadhumaa qabannee dhufneerra jechuudha. Kanaan dura qubeewwan baa jalqabnee isinii qabannee dhufnee turre har'a immoo qubeewwan afanii isinii qabannee dhufee jira jechuudha. Kanaafi amma dhumaatti na hordoftaninnaan dhumarrattis akkamitti akka dubbisuu dandeessan akkamitti akka qabachuu dandeessan wanta isinitti himuun qaba. Kanaaf amma dhumaatti isiniin na hordofaa isiniin jedha. Namoonni immoo karaa keessoon jalqabdanii namoonni dubbisuu barreessuu baruu barbaadan afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee barsoonni gomsaa qabaniin barsaa jirra. Nu dubbisaa isiniin jedha. Bilbilli keenya video kana jala jira. Imoodhaan, WhatsAppidhaan akkasumas Telegiraamiidhaan nu argachuu dandeessu jechuudha. Ammaan kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti kan deemnu ta'a jechuudha. Barumsa keenya kan har'aa kan ta'u akkuma ilaaltanii qubeewwan fi qubeen dubbifamaa fi dubbachistuun walitti dhufeennaan sagalee uumama. Kan sirriitti beekuu qabdani kana. Sagalee qubee dubbachistuu jalqaba adda baasuu qabduun taasifamuu immoo qubee dubbifamaa maalidha kan jedhu namni adda baasee achi booddee sagalee uumuu danda'a namni tokko. Achi booddee erga sagalee uumee booda immoo maal godha sagaloota kana walitti fiduun jecha uumaa jechuudha. Jecha namni tokko jecha dubbisuu danda'e jecha uumuu dandeenyaan himaa dubbisuuf achuma barreeffamoota dhedheeraa dubbisuuf salphaa ta'a jechuudha. Kanaaf akkuma argitanii qubeewwan dubbifamaa fi dubbachistuu wal bukkee jiru jechuudha. Qubeen dubbifamaan keenya akkuma ilaalle waa qubee dubbachistuu wajjin yeroo dhufu akkamitti dubbifamaa sagalee akkamitti qaba akkamitti immoo jechatti jijjiirama kan jennu ilaallaa jechuudha. Akkuma argitanii kun maalidha waa jenna mitire aan jirti bukkeessaa dubbachistuun waa jenna. As immoo dubbachistuun keenya maalidha iidha. Iidha waan taateef maal jenna bii jenna bii. Asii waa asii bii walitti waa bii waa hinjennu garuu sagalee maalii qaba waa hinjennu sagalee gabaabaa qabna waan ta'eef waa jenna. Asiis bii jenna waa asii bii walitti wabii jenna. Asiis sagalee gabaabaa qaba waa jenna waa. As immoo la asii loo. As immoo akkuma argitanii sagalee meeqa qaba sadii qaba. Inni kun sagalee lama qaba ture. Inni kun immoo sadii qaba. Waan jira laan jira loo walitti walaloo walaloo jenna jechuudha. Asitti taanee kan jiru maali? Eedha dubbachituun keenya eedha wee jenna. As immoo duu wee asii duu walitti weeduu jenna jechuudha. Asis akkuma argitanii dubbachituun keenya eedha kanaaf wee jenna wee. Asii raa as immoo raa kanaaf sagalee sadii qabaa kunis wee raa weerara jenna jechuudha. As immoo dubbachistuun keenya maali iidha. Dubbachistuun keenya iidha wii jenna wii. Kanaaf asis cii walitti wii jenna. Asis dubbachistu keenya wii akkuma argitanii asitti immoo maalidha iidha waan ta'eef sagalee dheeraa qabna lama waan taateef dubbachistu keenya wii tan jenna. Asii xa asii ta wii ta walitti wiixata jennee ni dubbisuu dandeenya. Sagalee sadii qabdi kunis. Taanee kan jiru as immoo woo jenna. Maaliif dubbachistu keenya oodha waan taateef sagaleen kun woo ta'a. Wooq jenna wooq. Maaliif qaa kanaa akkasitti dhuftee sagalee irra butaa kan jedhamu jira. Sanillee kana duraas ni hojjedheen ture. Karaa sidanii kana gara fuulduraatti kan isiniif hojjedhu ta'a.
Woq jenna asitti immoo tii jenna jechuudha. Woq asii tii walitti waqtii jennee dubbisuu dandeenya. Asii immoo qubeen dubbiftuu keenya uudha. Akkuma argitanii uudha wuu jenna. Wuu asii immoo dii daallama. Akkuma argitanii sagalee akkamii qaba? Sagalee jabaa dii qaba. Wuudii. Kanaaf asitti wuudii jennee dubbisuu dandeenya. Asiis jecha tokko jira sagalee maalii kan qabu? Sagalee sadi qaba. Kanaaf dubbiftuu keenya aadha. Wa jenna ra. Wara kan jennu aadha garuu sagaleen kun gabaabaadha. Waan jennu kanaaf ra jennee dubbisna. Ra asii qaa. Waraqaa walitti waraqaa jennee haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Qubeen keenya ittaanee jiru immoo qubeen dubbifamaa keenya xaadha. Akkuma argitanii xaa dubbachistuu garaagaraa wajjin yeroo dhufu akkamitti sagalee akkamii qaba kan jennu ilaallaa jechuudha. Kanaaf aa tokko wajjin yeroo dhufu xaa jenna. Asii uudhaa dubbachistuu keenya xuu jenna. Xuu walitti yeroo dubbisnu xaxuu jenna. Xaxuu asii immoo xaa asii fii asii xa ture argitanii xa ture garuu asitti maal ta'a? Xaa ta'e. Maaliif? Dubbachistuu aan lamaadha. Sagalee dheeraa qaba. Tokko yeroo ta'u xa jenna garuu lama yeroo ta'u sagalee keenya dheeressinee xaa jenna. Xaa asii fii walitti xaafii jechuu dandeenya jechuudha. Inni taanee jiru qubeen dubbistuu keenya eedha. Dubbachistuun eedha. Kanaaf sagaleen keenya xaanni ture gara xee jijjiiramaa jechuudha. Xee. Maaliif yeroo hundumaa sagaleen dubbifamaa sagalee mataa isaan qabu sagalee dubbachistuudhaan dubbifamaa jennirra waan ta'eef. Xee jenna asii rii jenna. Xee asii rii walitti xeerii jenna jechuudha. Asii immoo xii jenna. Dubbachistuun keenya ii waan taateef xii jenna. Asii immoo guu walitti xiiguu jenna jechuudha. Qubee keenya ittaanee jiru qubeen dubbifamaan xaa'ii dubbachistuun qabdi. Kanaaf xii jenna. Xii asii naa lama jabaataa noo. Oodhaa dubbachistuun keenya noo. Noo. Xiin jirti asii noo walitti xinnoo jenna jechuudha. Asiis xii jenna dubbachistuun iidha waan taateef xii. Asiis qaa lamaan jabaataa qaa walitti xiqqaa jennee dubbisna jechuudha. Asii immoo maaltu jira? Xoo asii bee asii bee. Asis kan sirriitti hordofuu qabdanii maaliif lama ta'ee qubeen kuni maaliif lama ta'e dhufe maaf tokko kan ta'e kan jedhu sirriitti beekuu qabdu sammuu keessatti qabachuu qabdu. Kanaaf maaliif asii hin jabaata jechuudha. Asis bee jenne. Xoo asii immoo bee walitti xoobbee jennee dubbisna. Asii sagalee sadii qabna. Xii qabna. Yaa qabna. Raa qabna. Xiyyaara walitti xiyyaara jennee dubbisuu ni dandeenya. Asii yeroo dhufnu dubbachistuu keenya uudha. Kanaaf xuu. Asillee ammas xuu. Xuu walitti xuu mitire xuufxuu walitti xuuxuu jenna jechuudha. Asillee ammas xuu jenna. Uu tokkodha. Lama yeroo ta'u xuu jennee asii garuu xuu jennee dubbisna. Xuu sagalee gabaabaa qabdi. Asii rii walitti xuurii jennee dubbisna jechuudha. Dubbifamaa keenya inni taanee jiru qubee yaadha. Yaan dubbachistuu garaagaraa wajjin yeroo dhufu sagalee isaa akkamitti jijjiirama?
akkamittis jechatti jarra kan jallu ni ilaalla jechuudha. Ammas kanaaf yaa a tokko yeroo dhufu ya jenna. Yaa sagalee dheeraa qaba. A lama yoo ta'u garuu a tokko sagalee gabaabaa ya jenna. Ya. Asimmoo ka hin jabaata. Ka. Ya. Ka. Walitti yakka. Yakka jenna. Asimmoo yaa argitanii sagalee a lama qaba. Asitti a lama qaba jechuun sagalee keenyaan dheeressina jechuudha. Yaa jenna jechuudha. Yaa. Asimmoo da. Da. Walitti yaada. Yaada jennee dubbisna jechuudha. Asis akkuma argitanii sagalee yaa qaba miti sagalee dheeraa qaba. Yaa. Asimmoo duu. Duu. Yaa. Duu. Walitti yaaduu. Yaaduu jenna. Asis sagalee dheeraa qaba. Yaa jenna. Haala waan ta'eef yaa. Asimmoo luu. Luu. Walitti yaaluu. Yaaluu jenna jechuudha. Asimmoo yee jenna. Yee. Asi maaliif qubeen dubbachituu keenya e waan taateef yee jenna jechuudha. Achi roo jenna. Yeroo. Yeroo. Kanaaf walitti yeroo jennee dubbisna jechuudha. Yeroo. Itti aanee kan jiru yeedha. Sagalee dubbachistuu lama e qaba. Kanaaf sagalee dheeraa e qaba. Yee jenna. Asimmoo yii jenna. Argitanii dubbachituu keenya i'dha. Yaa lamaan jabaata yii. Yee. Yii. Yee. Yii. Walitti yeeyyii. Yeeyyii jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Qubeen dubbachistu keenya oodha. Kanaaf sagalee yoo nu jala ta'a. Yoo. Asimmoo muu hin jabaata. Muu. Yoo. Muu. Walitti yoomuu. Yoomuu jenna jechuudha. Sagalee itti aanee jiru immoo maali? Yoodha. Yoo. Asii naa. Yoo. Naa. Walitti yoonaa. Yoonaa jennee haala kanaan dubbisuu ni dandeenya jechuudha. Itti aanee kan jiru maali? Yaadha. Qubeen dubbachistuun keenya u yu jenna. Yu. Sagalee gabaabduu qabdi. Yu. Kanaaf asii moo. Moo. Yuumoo. Yuumoo jenna. Asii sagalee dheeraa u qabna. Yuu. Yuu. Asii ba. Ba. Yuu. Ba. Walitti yuba. Yuba jennee ni dubbisuu dandeenya jechuudha. Inni dhumarratti qubeen argannu vaa fi zaa jiru jechuudha. Vaan yeroo baay'ee qubee afaan Oromoo keessatti mul'atu garuu sagalee akkamii qabaachuu kan dandeenya kan jedhu afaanota Ingiliffaarra fayyadamuun illee finnee ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf asii va a wajjin va jenna. Va. Achimmoo yi. Achi ra. Achi si. Sagalee akkamii qaba? Sagalee meeqa qaba? 4 qaba. Kanaaf sagalee namni tokko akkas jechoota gaggabaaboo ijaaruudhaan yeroo sagalee dheeraatti ta'utti ulfaata waan ta'eef. Kanaaf maal gochuu qaba? Sinii sagalee sana wal qabsiisuudha. Sagalee jiranii adda baastaniinaan sagalee tokkoon wal funaanaa ida'aa yeroo deemtanii sagalee dheeraa dubbisuu ni danda'ama jechuudha. Kanaaf asitti va yi ra si jettanii dubbistu. Jalqaba sagalee dubbistu. Achi booddee ofiisaa ni dhufa walitti fiduu jechuudha. Achi vaayirasii. Kanaaf maal ta'a jechuudha? Vaayirasii jennee aarifannee dubbisuu dandeenya. Vaayirasii jennee dubbisuu dandeenya. Itti aanee kan jiru viidha. Qubeen dubbachitu ishee i'dha. Vi. Asii di. Asimmoo yoo. Vi. Di. Yoo. Walitti viidiyoo. Viidiyoo jenna jechuudha. Asii sagalee zaammoo akkuma argitanii sagalee 3 qabdi. Za jenna. Z. Asii yi. Asimmoo ti. Za yi ti. Zayitii. Kanaaf walitti zayitii jenna. Zayitii jennee waamuu dandeenya. Inni taanee kan jiru maali? Zoodha. Zoo. Dubbachituun keenya o waan taateef zoo taanee ni
Taan immoo ni walitti zoonii jenna jechuudha. Haala kanaan qubee dubbifamaaf dubbachistuu walitti fiduudhaan erga sagalee uumne booda maal ijaaruudha? Jecha ijaaruudha jechuudha. Jecha ijaaru haala kanaan dubbisuun danda'ama. Kanaaf namoonni jalqabaarra jalqabdanii silaasaniin jedheera dhumarratti akka itti afaan Oromoo dubbisuu bartanii jalqabaarratti qubee sirriitti bara. Qubee guddaa fi qubee xiqqaa erga sirriitti adda baastanii booda dhumarratti maal gootu? Qubee dubbifamaaf dubbachistuu adda baasaa. Achi qubee dachaa kan jedhamanii adda baastu. Achi booddee gara sagalee ijaaruutti deemuudha jechuudha. Kanaaf namoonni jalqabdanii ta'ee warri kaan immoo qubee adda baastanii barreeffama barreessuu dubbisuu warra rakkattanii barumsoota adda addaas namoota barachuu barbaadan bilbilli keenya viidiyoo kana jira Amaaraffaa, Ingiliffaa, Afaan Oromoo akkasumas herreega dabalatee isinii barsiisna jechuudha. Imo irratti WhatsApp irratti akkasumas Telegram irratti nu argachuu dandeessu. Heloo nuun jedha. Barumsi keenya har'aa kana fakkaataa ture. Barumsa kan biraan amma walitti deebinuuti nagaan tura.